Murtii Guutoo subscribe godhaa. Gaariidha, isin warri arma tatteessan kun kanan barreelleen haana baru. Ani nama lola addunyaa kan lammaffaadhaa keessatti Awurooppaa tana xayyaaraa oofuu ture, xayyaaraa lolaa tasamii tana bombii gatartu. Gaafa san bombiin dabbagaas gurguddoo ammaan tan nyaatatti godhattan kana samii tana gubbaa gatarraa beektaa. Xayyaaraan boonguma kana ammoo boonguma gartee namni itti fe'atu kan kana gaafa duraa kalolaati xixiqqaasaa. Tamaam. Akkasittiin duuba ani xayyaara kanaan oofu ture. Aboo, xayyaaraaniin oofa waa seetaami. Xayyaara kananiin kaasee amma lolli gaafa sana hedduu lolle beektaa, warra garee Hitler tanaa fi garee Taalufaa kana wajji wal lolle. Akkasitti gaamma lafa Balkans jedhan tanarraa nu kaasaniiti karaa Waarsoo kana wal eegalle. Gaafa san lafa ammaan tana Poland jedhan tanatti. Xayyaaraan kaase boo, dubbiin jabaattee eeganurra jabaatan ka'a. Xayyaaraa kaaseetii laal dakkan dakkaa godhee lafa ammaa Yuguslaaviyaa jedhaniin tana hunda keessaan boo gugguysee Karkeeziyaa kana bombii guyyaarraa abbaa 12n haraa gurguddaa kana. Kanin xayyaaraa oofu ka bombii darbuu sanuma. Xayyaaraa dhaabeetiin as utaalee bombii gad darbee maas deemee xayyaaraa oofa. Si baasaa. Akkasittiin duuba oofaa ture awoo, gaafa saniin hedduu dalagee dalagee awoo mana dhukkuba. Bar xayyaaraa hoggaan achi lafammaan tana bolka lafammaan tana Polandaa tana Jarmanii fi Polandaa jidduu kaaseettiin xayyaaraa guddaa kana ballaal marii isaa osoon akkana godhu, osoon akkana muka dhedheeraa kana jira, ammasis muka dhedheeraa baarsaafii fi aboo birbirsa gurguddaa kana muka faranjiiti. Maqaa isaanii tokko tokko hin beeku, ani lafumatti hin gallaalu malee an xayyaaruma irra hin jira malee lafa bu'ee hin beeku. Samiirra amma hoggaan gallaalu mukni sun muka birbirsaa fi baarsaa fi biyya teenyaa ni fakkaata. Akkasitti kana osoo garagalchuuti amma hoggaan akkana jiru hidda tokko na dhufa laal bikka tanarraa gaafa san hidduu tokko utaalee toorataa na dhufe. Mukarraa hin garagalcha, mukarraa osoon akkana mukarraa oofu. Lolli ni dhume. Achi boodaan ammasiis ani dubbiin lafaa tunii fi dubbiin samii tun bikka hundatti kana saaruka wali haranii na galaafachuun ooltu jeetiin baara irra gale boo. Dooniidhaan hin baara irratti gale. Kalluunumaa fi kana nyaachaa baara irra turre, osumaan baara cinaa deddeemu illaanuu dubbiin hoggaa si eegaltee sirniiftu lolli Koroshiimaadhaa ta'e ammas ka Ameerikaadhaa qumbulu durriyyaa Koroshiimaadhaan jira. Koroshiimaa isaanuma cinaa baararra yaaboo bombii guddoo sana achi gadi lakkisa. Akkasittiin achirraa ce'ee gaafa sani gaafni niin Afrika gale. Afrikaa ittumaan dhaladhe malee bikkiniin itti jiraachaa ture Awurooppaa ta'uu na beeki. Si galee? Ma waggaa akka na laaltu wayin nama xayyaara oofuu ture fakkaadha. Ay, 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 ay. Wayyaa jasada yeroon isaa itti deemte. I am sorry. I am sorry, boqqolloo. Dhiisi. Gaariidha duuba. Gaafaan xayyaara oofu san silaa naaf ati wal garree, solaa naaf ati wal garree, gaafa san bikka sanitti isin arke. Haasawuma guddaan godhu bar bombu mata kaan isin jidduu gad darba. Dabbagaas tokko isin gaha. Dabbagaas tokko isinit darbinaan isin gaha, arrayyaame jechuudha, hafuura baafadhe. Gaafa waraqaan itti barreeffatan hin jirre kartoona irratti "Oromoo shall be free" jee fannifatee isiniif qabsoo godhaa ture bar. Nama laafaa na seete amma. Bas haa taatu, dubbiin akka feetee haa taatu, nama sani. Har'a akkasitti hiree san hunda nu dhoorkitanii har'aan tana kunoo teessuma Oromoo takkallee irraa nayyaamtan, akka qooda irraa fudhannu nun gootan. Isin manguddoon tattaa'aa jettan, yeroo shabaabaati. Yeroo qeerooti, yeroo qarreeti jettan. Waan silaa namni akka kiyyaa kun faan haasa'uun barbaachisu, namni kun waltajjii adda addaa gaggeessine jee silaa waa'ee siyaasaatis namoo siyaasaatii dhiisanii, silaa warra dachii qotuus warra dachii qotuu dhiisanii, daldaltootaas daldaltootumaa dhiisanii, silaa dhalaan daribeen mana namaa dalayduus manuma namaa dalayde. Galgala namni kun online kanarratti as ba'e wooman jirre haasawa hundi. Ka siyaasaa kara irraa deemtuu fi kara itti deemtu hin beekne waa'ee siyaasaa haasawa. Aboon burjaajeessitan, obboleessoo, osoo namni gurguddaan akka keenyaa kun jiruuti waa'ee siyaasaa haasawatan. Waa'ee siyaasaatis warma siyaasaatii dhiisaa. Waa'ee hojii manaatis haadha manaatii dala hojii dhiisaa. Waa'ee dalagaatis warra dalaguu dhiisaa. Qotatee bulaanii fi qama'ee bulaanis hojiinsaa za'aa takkan dabartu galgala. YouTubeii fi Facebook irra zaamaa nama godhuu dhiisaa. Waan haasoytanis bilcheeffadhaa. Amma siyaasuma qofa haasawaan oolina. Maali siyaasa haasawaa ooluun? Hayi. Aboo, namni gariin akkaataa itti daldalan nu barsiisa. Namni gariin waa'ee fayyaarraa nu haasawaa. Namni gariin akka ummanni keenya itti waan takka hojjetu barsiisa. Naggada faa karaa gabaabaan itti naggada argatan kanarratti faa bobba'aa. Wama takka irra maa bobba'aa ooltan? Siyaasa, dhalaan siyaasaa haasawu, ijoolleen siyaasaa haasawu, guddaan siyaasaa haasawa, xiqqaan siyaasaa haasawa. Amma asumattuu hafuura wal kunne. Yoo jaarsaa jaartiin takka wal loltee walii yaamne, nama 50 walit dhufna. Anu guta kaan dubbadhu maja kunis haaya ni dubbata, haasee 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 irraa bu'a, kaan lafaa kaa anu guta kaan dubbadha, haaya nama 50 guta kaan dubbadha jee hoggaa yeroon dabarte haasawni dhume jaanne addaan galle osoo jaarsaa jaartii walitti hin araarsine. Maali haasawni kana? Aboo, waa hedduu dhaggeeffachuu baradhaa. Haasawa guddaa irra ta'aatuma nama dhaggeeffadhaa. Namni haasawu tokkuma lama ta'uu qaba. Waan kanarraa if qusadhaa. Tanaan isinin jaan warra onlineii kaafuura nukkute. Gaariidha. Saniifuu isin Oromoon ummata gaariidha. Safuu teessan eeggadhaa. Anillee hedduun isin jaaladha. Wanni waan kana isin jee gartee gorsumaan isin hime. Saniifuu rakkina gartee waa'ee zaamaa tanas walirraa dhiisaa. Waan kana hundaa'u Oromoon nama waa waggaa himti himan fudhatu. Oromoon safuudha qabdi. Nama guddaa siini kabajji. Guddaanis xiqqaani kabaja. Jecha hamaa waliin jechuu dhiisaa. Wal arrabsuu dhiisaa. Waan safuun teenya hin hayyamne, waan diinni keenya hin hayyamne Facebook irra gallakkisuu dhiisaa. Ammas dhugaa baradhaa naa isinii himaa, dhugaa. Warri oduu himtanis dhugaa irratti waan hundaa'e malee waan biraan zaamaa nutti hin godhinaa, waanuma hin jirre. Kaan asiin achi kutte jaa, kaan asiin ol kutte jaa, waan hin jirre taphichi boodaa'uu kajiba ta'uu teessu. Dhugaa qofa irratti hundaa'aa, waan dabarsite dhugaa dabarsaa. Aboo, dhugaan ilma waaqaati jedhanii, dhugaa qofa. Yoo dhugaa dhabde, obboleessoo, likeii fi shareiin hafuura nutti hin kutin. Yoo dhugaa dhabde achuma dhiisi hanga dhugaan dhugaa sii dhuftu. Saniifuu Oromoo teenya, jiraadhaa, bulaa, dagaagaa, horaa, nagaa waaraa. Walqunnamtiin teenya inshaa Allah bilisummaadha. Walqunnama gaarii.